Innaa kanaafiyyuu siyaasa qofatu gargar nu baasa nuti tokko garuu amma Shaqaxaa miti beektaa Oromummaan tuni dhiiga. Miilli keenya tokko garaa keessa miilli tokko ala keessa jedhee dhamuu mana Oromoo kamiyyuu rakkinni jira. Oromoon gaaf tokko ta'ee baroodu beektaa nullee bakka kana taanee dura innaa gara gallee tokkummaa isaa arginu nullee baay'ee nutti gama. Hedduu galatoomaa ijoollee isin bira jirtanillee nageenya irratti dhaammadhaa. si bira wanni hin jennu. Galatooma hedduun isin jaaladhaa qeerroo koo isinitti boonnaa akkuma naa dhufaastaniitti ilaalaa galatooma hayyee. Hayyee atillee nu jiraadhu sabboontu teenya waggaa akkuma nu jiraadhu dhugaa rabbi. Amiin amiin. Maqaan keessan eenyu? Hedduu galatoomaa ijoollee isin bira jirtanillee nageenya irratti dhaammadhaa. Abshir gaaf tokko wal arginaa inshaallah. Hayyee fuuldurri ifa rabbiin ifa nuuf godhu du'aa himuuf godha. Inshaallah isinillee ni rakkoo kana keessaa ni baana inshaallah yoo tokko taane rakkoon tokko hin jirtu irratti hojjannaa. Tokkummaa humna Oromoon gaaf tokko ta'ee baroodu beektaa nullee bakka kana taanee dura innaa gara gallee tokkummaa isaa arginu nullee baay'ee nutti gama. Rakkinni hin jiru jedhamu mana Oromoo kamiyyuu rakkinni jira. Haati Oromoo boottiin duutti hin beekna kana beektaa garuu miilli keenya tokko garaa keessa miilli tokko ala keessa jedhee rabbiin miila keenya lamaan kana walitti nu haa qabu. Amiin. Nullee isin hordofnaa ijoollee keenya hunda isaanii beektanii ijoollee fuuldura asirra deemtanii ijoollee keenyaaf warra waan beeknu waa hubanne barsiisuuf wanti isin gootanillee ilaallaa dhageeffannaa. Hin callifne maaliif erga tokko kan hidda Oromummaati. Galeemi. Idduma hidda Oromummaati yoo baala taane baaliin harcaa beektaa garuu hidda yoo taane hiddi lafa keessa dhokatee wal keessa waan jiruuf. Baala akkan taane isinillee warri aarsaa kaffaltanii asirratti keessattuu atis jirtanii ijoolleen jirti akka maakii fa'aa na ajaa'ibsifannaa. Ijoolleen baay'ee asitti baataniiti nama akka muka silkii kophaa dhaabbate kana seeraaf aadaatti mul'isuun keessan baay'ee nuuf galatoomaa isin yoo hordofnaa baay'ee nuuf galatoomaa. Oromummaan humna dhiiga kennaa miti shaqaxaa miti beektaa Oromummaan tuni dhiiga. Dhiinni kun dammoo waan faabrikaan tolfamuu miti. Kanaafuu nullee hin jirra. Asirratti baanee fi kana jedhee fi an Oromoo ufiin jechuufi miti yookiin jaalatamuuf osoo hin ta'e dhugaan jirtu tana. Galatoomaadha. Akka goonu inshaallah irratti hojjannaa nageenya barbaadna. Waan biraati miti jechuudha dhugaa rabbi waan biraati miti tiiktookii keenya jechuudha tiiktookii keenya osoo jala galtee ilaalte ijoollee teenya bichaa jala jira asliifaa bakka makiifa ijoollee isin hundayyuu fuula keessan hin qaba yeroo baay'ee isin hordofaa isin hordofna hundi keessan iyyuu bakka waan isin gootanillee yaa'u yeroo jirutti waanuma sirriidha itti fufa waan yeroo isin bakka yeroo namni tokko isin irratti waan tokko jedhu nutti hin tolu innaa garuu wanni ta'e beektaa rakkisaadha beektaa siyaasni kun innaa kanaafiyyuu siyaasa qofatu gargar nu baasa nuti tokko garuu amma immoo tokko ta'uuf deemna yoo rabbi jedhee tokkummaa keenya rabbi nu haa jabeessu siin jedha. Inshaallah waliin jirra jabaadha nageenya feena isinillee ni haala gaarii irra jirtanii nutillee waan dandeenyu ni goona jabaadha if eegaatuma inshaallah walii dhufna gaaf tokko finfinneetti walii dhufnee waliin bashannanna jabaadhaayyee. Galatooma warri maal jechuu barbaada baay'ee galatooma tuni cadhifteeti miti tan dhuftee boora'uu danda'a beektaa. Boru hin beekne har'a laallee miti har'a kanarra jirra alhamdulillah jechuu boora'uu danda'a. Boora jedhameetiin dhaabbatamu beektaa. Booraatuma qajeelaatuma badaatuma dhufe boora'us keessa keenya maal akka jiru nuuf rabbitti dhiisa isa teennaaf rabbi nu keessaa qabna waan ta'eef rabbi harkaa qabna waan ta'eef garuu isin galatooma maaliif nama akka keessanii kanaan dhufe. Si galemi harri sunillee harri xinnoon ifti xinnoon amma dhufte tuniyyuu hin ifne beektaa hin ifne garuu ifni amma xinnoo dhufte tunu ijoollee afoo keessa deemtanii isin yoon jedhan galatooma galanni isin hin dhiisina galatooma jechuu fi akka keenyatti yookiin akka kiyyatti an dhaaba kana ta'eetii miti akka sabboona tokkotti yookiin akka Oromoo tokkotti waan dabarfatu malee akka waan biraatti miti galatooma horaa bulaa.
jabaadhaa iddoo yeroo hubattoo akkanaa qabneef jalaa'ee galatoomaayye. Ayyi Nasraati galatoomii Abdus galatoomii Abdus galchii ijoollee galchii galatoomii atis Dr. Abdus nu nu jiraadhu. Galatooma. Innis irra deebisee uumaa mitishii wanjiruun ifaa fi dukkana waan taateef moonillee akka jiru mo'atamu guyyaa tokko rabbiin hin beeka. Wala wanta tokkotti yaaddaa'ina galatoomaa baay'ee tokko isin jaaladha. Dhugaa rabbii inumaa hangan duraan mooraalii qaburra ammoo faa gammadee'u because ijoolleen qeeroon akkana fakkaattu osoo tagaa irra jirtanii osoo xoornata irra jirtanii achi teessanii akkas mooraalii akkas fakkaattu qabatanii hordofaa turuun keessan baay'ee tokko natti tole galatoomaayye. Amniif immoo akka ittaan amma geemii lammaffaa qabaanan immoo rakkoon qabu leenci jiraasii fi isin jedhe qabni sitti agarsiisna. Bosona keessa wanti dhabame hin jiru harkifnee tumame eenyuuf yoo jedhan Nasraati. Tuusin as guurtanii absheerayye. Qeerroo koolaa. Galatooma iddoo tokko isin jaaladhaayyee. Soloon deemin amma. Bilis hin deemin soloon. Ayyeen illee baay'ee si jaalanna baay'ee si kabajnaa dhugaa rabbii. Artistii ta'e Nasraa nu jiraadhu dhugaa. Ulfaadha galatoomaayye isinillee umrii dheeraadha. Rabbi hamtuu isinirraa qabu ayyee. Qeerroo abdii biyyaa. Ayyee hin badinaa ofirraa nu fageessinaa nullee baay'ee sin jaalannaa si wajjin jirra. Naan jiraadhu qashtii ta'e. Deebiseen jira ayyee tole ayyee. Warri nu jala jirtan hundi keessanii ijoollee nu jala jirtan nu jajjabeessan nullee baay'ee sin jaalanna baay'ee sin kabajna. Nu jiraadha kunillee nu hafinillee bakkuma tokko jirra ijoollee teenya baay'ee tas keessa jira ijoollee teenya hundayyuu nu jabeessa ofirraa wanni hin jedhina. Tokko ta'uu qabna. Abshir si keessa jirra si wajjin jirra keessaan isin qunnamna inshallah ayyee. Ayyaa rakkoon qabu Nasraatiin nu jiraadha. Ayye galatooma yeroo gaarii.